qophii hundumaa xumuree tan gara kanatti dhufe. Waa'een islaamummaa naa galee jennaan, waa'een islaamummaa naaf ifee jennaan, waa'een islaamummaa naaf liqinfamee jennaanan gara kana dhufe. Gara kana dhufuudhaaf garuu wanti na kakaase nama osoo hin taane yookaan hiriyaa osoo hin taane yookaan bakka namoota amantii kanaalee na caalan osoo hin taane rabbii matuu jaalala isaatiin laphee koo bitee yaada koo kana dhuunfatee gara kanatti gara islaaminaa kanatti na dabalee kanaaf rabbiin illee nan galateeffadha gara kanatti dhufu godhaafi sinin jedha. Kana booda islaamummaa kana karaa godhadhee. Hayyee islaamummaatti dhufuudhaaf jalqaba namni si dirqisiise hin jiru jechuudha. Islaamummaatti akka dhufe yookaan islaama akkan ta'u kan na fidee kan na godhee macaafuma. Wanti biraa. Macaafa dubbistee dhuftee jechuudha. Macaafa dubbistee. Yaa. Ayiwaa waan bareeda. Macaafumatu gara kana na fidee durri ni faarfadhaa, ni lallabaa, ni raajaa, ni barsiisaa waa hedduu ture. Kanaan dura Yesuus waaqa jettee amanaa turte amma Yesuus waaqa kan taane sii galee hubattee jirta jechuudha macaafarraa. Yaa Yesuus gooftaadha, Yesuus karaadha, Yesuus jireenya, Yesuus dhugaadha. Isa malee karaan hin jiru, isa malee dhugaan hin jiru jedhee falmaan ture, lolaan ture, lallabaan ture, ittiin faarfachaan ture. Macaafichumatu immoo isuman akkas jedhee ittiin faarfadhu, isuman akkas jedhee ittiin lallabu, isuman akkas jedhee ittiin raajutu anaaf deebinaa ta'ee naanan erga Yesuus Kiristoos ana miti gooftaan isa na ergedha erga inni jedhee jala muree natti hime dukkana sana keessaa maalan eegare rabbi isaa isan shaaramne isan shuubamne sadafaaf waaqa uume kan isatti amanuun qabadhee murteessee tan macaafa sanaan deebi'ee gara kana dhufee gara islaamaatti dabalame. Allahu akbar. Akkasii maashaallah baga rabbiin siif laaffisee inshaallah. Ustaazii isaa garma shahaadaa deemna kaa waan silaa gaafatamu qabu dubbatee jira. Ustaazii isaa bilchaatee jira. Tuufa shahaadaa tuufa. yaa Abu Mu'aaz jirtu yoo jiraattan silaa jiraattanii gaarii ture. Timmi jennina fakkaata. Ashi. Hayyee quba kee ol qabadhu akkanatti. Harka kee mirgaa. Ashi harka kee mirgaa akkanatti ol qabadhu. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan duhu wa rasuluh wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluh. Aywa afaan oromootiin jenna. Ani ragaan baha haqaan ka gabbaramu haqa godhatu Allah qofa akka ta'e nabi ammas ani ragaan baha nabi Muhammad ergamaa rabbii fi gabricha rabbii akka ta'an Isaa yookiin Iyesuus Kiristoos ergamaa rabbii fi gabricha rabbii akka ta'ellee ragaan baha. Aywa hanganuma islaamummaatti dhuftee jirta. Rabbi sabata siif haa kennu, Rabbi gad irratti si haa dhaabu. Wanni si dhaabnu yoo jiraate barumsa baradhu kunoo sheeka bira jirta maashaallah. Sheekni si barsiisanii islaamummaan hojiidhaanii barnoota baratanii itti hojjechuudha.
إن شاء الله